Ashama harka fune daukattota jalatamtota hordoftota keenya akkam nagaa keessanii nageenyu koo kan jaalalaaf kabajaa baay'ee jirtanitti sinaadha qabu. Egaan har'a waa'ee Dubaayi irraa haasa'uun dhufee har'a akka guyyaan akka tasaa Dubaayi na fide Dubaayi kana nan jaaladhaa nan kabajaa irraas haasa'ee hin beeku garuu maaliif biyya Dubaayi keessatti rakkoon hin mudatu biyya firiidamii qabdu biyya jaalalaa biyya hojiitii fi biyya guddaa waan taateef. Irraan dubbatamu yeroo hedduu haa ta'uuti eessan keessa rakkina xixiqqoo waan hin dhabamneef rakkoota isa uumameen har'aa Dubaayi dhufee jira. Warri Dubaayi immoo akkamiin na simattu baay'isa wayii jechuudha. Asumaan dhaamsi gabaabduu ani isin qabu wayii. Hordoftoota Yuutuubii kiyya sadarkaa tokkoffaa kan jiran biyya Dubaayi sadarkaa lammaffaan Saa'uudiidha. Akkasumas sadarkaan hedduu haqa godhanii hin kaa'ama. Seera Yuutuubii irratti namni nama hordofu. Mee guyyaa tokko isallee isiniif ifoomsa galatoomaa isiniin jenna warra Dubaayi jirtaniif warra Saa'uudii fi akkasumas ijoolleen biyya Arabaa jirtan hundi keessanuu. Egaan har'a Dubaayi kan nu fide rakkoo cimaadha. Dubaayi kan nu fide rakkina cimaadha. Rakkinni cimaanis mucaa fuula isaati irratti ani mare sana kagisee seentan fuula isaatti sarara diimadhaan maratee jiru kuni hundi keessanuu guyyaa feesbuukii irratti maxxansee tira. Kootuna dubbisi keessan jedheeni gaafachaa ture dhufeera dubbisuu hin dandeenye. Inni eenyuun naan jechuu dandeessan. Mucaan sun biyya Dubaayi keessatti nama hamaa shamarran keenna mallaqa mana madaamitti irraa saamuudhaan. Akkaataan inni itti saamuyyuu jaallatee yookaan janajjanee yookaan humnaan osoo hin taane mana hawaala qabaa jedheetiniin shamarran biroo waliin walii galeetiniin birri mana madaamitti dhaqee irraa fuudhee biyya isin hawwala eenyuun shamarran keenna hooggatu. Wanni garaa na nyaate tokko. Mucayyoon suuraa kana natti ergite jechuudha. Mucayyoon suuraa isaa naaf ergite. Wallaahi natti boodde jechuudha. Harka tokko qofa harka tokkoof qofaan dalagaa jette harki tokko nagaa na qabu kisbaardii na ta'e an qaamaaf miidhamtuudha jette. Namni harka tokko qofaan dalagate maatii ofii amata meeqa dafqa akkatti taphatamde maatii isiitiif mallaqa ergatuuf intaloo namni isii jala hojjetti jedhan kuni itti ergi nama gaariidha anu isarraan ergadha jetteeni mallaqa isii qofa osoo hin taane tahiriyaa isiitillee nama wayii erganna jetteeni mallaqa biyya sanii qarshii 10,000 kan Itoophiyaatti gara 100,000 meeqaa ta'u jechuudha. Harka tokkoon dalayidee waan garaa na nyaatte keessaan ijoolleen iddoo ergasii as dhufanii yoo na dubbisan suuraa isaa maxxansee ture beektaa ana kanan beeku ani wanni suuraa maxxanseef. Maqaa namaa balleessuun jaaladhuun namni walloolee faa maqaa wal balleessa shakkee suuraa maxxanse mi abbaan suuraa garaa koottaa keessaa na dubbisaa jedhee inni dhufee na dubbisa. Namoonni inni saame takka takkaan dhufanii akkatti hawaaladha jedhee mallaqa keenya nurraa nyaatetiniin dhiiga nu boochisee jedhaniitiniin ijoolleen natti bu'an. Bakki inni jiru Sharjaadha. Dubaayin Sharjaa jiraataa jedhan. Ijoolleen silaa dhufanii homaa na godhuu hin danda'an kan jedhu ijoolleen mana madaamitti irraa fuudha warra xalabaa jiru kana. Mana madaamitti black marketii gabaa gurraachaan isin ergee irraa fuudha. Namni silaan dubbatu hin jiru jedhee ijoollee achii bahee jennaan siimii bilookii irratti godha. Akka isaan hin bilbile bilookii irratti godha. Kanaaf mucattiin sun boottee imimmaan gannaytee ani rabbii kiyyaatti isa dhiise yoo narraa dhagaye yoo dhuguma namoomaa qabaate yoo dhuguma oromummaa qabaate ani qaamaa miidhamtuudha harka tokkoon dalagaa harki tokko nagaa nan qabu. Sagalee isii isin dhageessisu wallaahi natti ulfaate sagaleen isii hin jira haamilee isii hin cabsu dheetiniin natti ulfaate isiin sagalee naa dhageessi naan jette ani garuu ofii kiyyaa sanitti ijoolleen Sharjaa jirtan ijoolleen Dubaayi jirtan mucaa kanarraa jabaattaniitiniin irrallee of eegu inni lammaffaan hin mootu warri Sharjaa jirtan mucaa kana waan tokko akka itti gootan yookaan mallaqa namaa deebisiisu yookaan hojii kana akka dhaabu. Waan akkasii irratti hojjetuu qabdan ijoolleen Dubaayi jirtan waliif daddabarsaa daraa keessan shamarran keenya nyaatamaa jiran achii bahanii waa gochuu hin danda'an bakka inni jiraatu hin beekan waan mana madaam jiraniif jecha gabaa gurraachaan ergachuuf maaliif yoo baankiidhaan ergite mallaqa inni gassee harkaa bu'a dirqama hawaalaan erguu qabda hawaalaan ixifii saniitti waan lakkaa'uuf sababa sanii nyaataman jechuudha. Shamarran keenya jiruu maatii ofii jiraachisaa jiruun guutuu ofii dabarfachuuf. Ibidda keessa gubataa arabaan arrabsamaatiin kan hojjettu inni garuu salphamatti mobaayiliidhaan hirkatee birrii isiin amata meeqa hojjette gaafa akkatti lat qodee nyaatu kana caalaa wanni gara nama nyaatu tokkoon jiru jechuudha. Kanaaf mucaa kana gara jirtanitti warri Sharjaa gaafachiisuudha qabdan jedheen abdadha. Biyya Dubaayi jechuun ani kan beeku warra wassaamu osoo hin taane kan qabu warra namaa kennutti hin beekani. Saamichi kun Kaayiroo fi biyya akka Saa'uudii kana baay'ata malee Dubaayitti waan akkanaa jiru kiyya irratti hin argine. Dubaayi kan jiru yeroo hedduu
ijoollee warra gargaarsan beekamu warra nama nyaatuun garuu ani kun naaf haraaratti hin agarramu. Biyya jaalalaati. Biyya ilmi namaa itti dalagatudha. Kiyyaar Bashiir fa'aan argine jaalala inni ijoolleedhaaf qabu. Shamarranis jaalala isaaf qaban. Oromummaadha immoo baay'ee zawee feesbuukii kanarraa suuraan kiyyaar tokko baay'ee fiigee maaliifi. Kanaafaa godhanatti fakkaate dhiirota kenna. Inni garuu hojiidhaaf jedheetiniin fi beekamtii sooshaal miidiyaa irrattis waan qabuuf ijoolleen suuraa hojii kaanii yoo uffata jigreeffatu deeman yoo bitachuu deeman uffata mana aadaa waan qabaniif beektuu faashinii isaa jedhamu san achitti suuraa hojii kaanii tattaphatanii viidiyoo raabatanii suuraa hojii kaanii deeman. Ijoolleen keenya immoo baay'een dhiironni keenya hin arfan qabeen illee odoo jiraanne Dubaayi seera jala ooluu qabdi midhaan shamarran Dubaayi jaalala beeteechi barbaadetti rakkinni dhiiraa kunis nuuma jira kaatanii beekna. Yaa'u baay'ee isawee oromummaaf jaalalaaf akkas ta'an malee namoonni hedduu gara biraatti ka'ii hiikkatanii jira. Inni daldala shamarranii osoo hin taane daldala mana uffataati. Akkasitti beekuu fi qabdan. Maaliif kana amma miidiyaa irratti ooftan jechuun hojii isaa isaa irratti dhiibbaa gochuu dandeessa. Maaliif shamarran biraa deemanii achitti bakki sun maqaa nama balleessaa suuraa nama kaasanii suuraa gara nama dhiisan jedhanii gabaan isaanii irraa cituu danda'a. Dhugaa rabbii ani nan yaaddaweef. Maaliif isaan oromummaa fi hojii hojjetan aadaa saniif achitti suuraan ka'ama. Garuu namni waan biraatti hiikee dabarsaa waan jiruuf lakkii maatiin koon argaa lakkii wannoo maqaan nama dhaa jettee gabaan irraa dhaabbatuu danda'a. Kanaaf suuraa nama tokko akka nama dhuunfatetti dabarsaan oolina. Sirrii miti yoo dandeessan jabaadhu uffanni keessan bareedaadha hojiin keessan gaariidha oromummaa wal jabeessa waan akkasii jedhama malee irra garuu kiyyaar tana qayyaree tana jijjiiree tana maal jedhee waan akkasii yoo kan jettan taate. Gabaa irraa ariitanii jirtanii warri Dubaayi warri jaalalaati. Anaan inaaf sibtan baay'ee guyyaa tokko dibiin isiniif jedha. Akka itti na simattan hin beeku. Hinaaffaa gaafa jedhamu immoo hinaaffaa jibbiinsa osoo hin taane jaalala oromummaa waliif qabutti naafu isa akka saniiti malee hinaaffaa biraa ammaa maaltu nama galchee nama naafisa maali? Namni horii miti kan bakka tokko wal ga'eetiin akkuma arge wal godhu. Namni oromummaa jechuun hammataadha waan ta'eef wal bira dhufee wal kabajee hojii taphatee. Yoo wal hin beekne wal baratee wal qoratee wal gaafatee adda deema malee hinaaffaa kaan immaa yoo taate sun rakkoo biraatti sirrii miti sinii galee. Kanaaf Dubaayi biyya jaalalaa mucaa san seera jala oolfadhaa hojiin isin hojjettan hojii gaariidha rakkata gargaaru irratti beekamtii cimaa qabdanii wanti hamaan badaan hin dhagaamu biyya sanitti biyyi sun biyya gaariidha jedheen abdii guddaa qaba. Biyyoota Arabaa keessaa biyya rakkina ni manna yeroo hedduu achi. Biyyoota biraatti rakkootu uumamaa yookaan dhiiruma keenyatu waan badaa godhaa yookaan arabatu waan badaa godhaa waa hedduutu mudata jechuudha. Dubaayi isaanii tokko akkasii hin jiru waan ta'eef baay'ee waan jajjabeeffamuu qabudha. Egaa daawwattoota hordoftoota keenyaa oduu har'aaf qabannee kana fakkaata waan xumuraatti nu hordofuu keessaniif galatooma jaalalaaf kabajaan isiniif qabu guddaadha. Chaanaala kiyyaaf hariyaa yoo taatan sabiskiraayib gochuun maatii keenya ta'a nagayatti.